Gumana ya wagin gua kaba ulah berbandar. Hawi karena bagada oso adu bila putih sudah kaba bagada ulah kaba berbandar tadi. Bila no tanah rati, nama isini tahu. Warna isi kucil tan. Takkan soal lagi isi tirma cature. Kayo mampu bergama ture kawayane bergama ture sontar. Karena tanya bergamu lah apa sontar. warri ummata Oromoo irraa abdiin qabne warri
wajjin jiraanne wajjin as geenye amaarri nu keessa dhufe akka bakka malattu yoo dhufe obboleeyyan keenya biyya teenya ummata teenya sirna dhaqanyaa dura qabsoone malee obboleeyyan keenya amaaraa hin tuyinuu sa'aatii walii seenuu qabna jechuudha. Oromummaan teenya takka amantiin teenya adda addaami. Namuu akka abandanitti rabbii keessan Oromoof kadhadhaa walitti kadhatinaa walitti dhumarratti wanni ani uffatu kana beektanii huccuu ummata alaabaati. Ummata alaabaa naannoo kibbaa keessa jiru ta'aadaadhaan wal nu fakkaatu. Maaliif hin uffatu? Guyyaan har'aa guyyaa ayyaana isaaniiti. Ayyaana seeraa jedhama. Ayyaana waggaati. Nuti akka kaabaawattis akka qabsaa'ota Oromoottis aadaa teenya hin tuqinaa jenne malee tanamaa hin dhiifni kabajnaaf aadaa ormaatiin ol guddifannee akka keenyatti deemnan tokko. Lammaffaa sabni kamiyyuu biyya kana keessa jiru dachii rabbi isaa kennee irratti qe'ee isaa irratti osoo hin dhiibamin osoo hin dhiitamin osoo hin dubbatamin mootummaa ofiin filateen buluudha qaba jechuudha. Kanaaf qabsoo ummatoonni kibbaa hacuuccaa keessa ba'uudha. Koroja wayyaana injaarta keessa ba'anii naannoo isaanii uumuudhaaf godhan wanni gargaaru kanaafi. Kanaaf ummata alaabaatiin yeroo takka balaa isiniin ga'e. Oromoo filannoo tana nu filaa qofa hin jennu na dhageessu. Warri amantaa na dhageessu. Itu ummata na dhageessuni. Nama isinii ta'u isinii beeka. Nama eebiftanii guddiftan. Nama qabsoo kana keessatti hirmaachaa ture. Nama boruus biyya kana bakkaan gaa jettanii keessaa laalaati. Kaadhimaatii nutti ni ta'a bakka bu'aa paartii keenyaa goonee gadi isinii finna isin filattan nutti ergitan. Adiin anis ni galu. Adiin anis ni galu. Paartii keenyaas bakka bu'ee nuti akka kaabaawwatitti hattuu saamtuu tultullaa hunda poostaadhaan isinitti gadi erginu beekaa keessan hayyuu keessan isin keessaa isin nu kennitanii barsiifnee guddifannee biyya waliin bulchina jechuudha. Akiinje osoon haasaa